Sirraa eegeetuma sirra darbaaniisi. Nikaasaa barbaachisaa taanaan ogguma sanii namaan ergaaf. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Al-Fatiha. Alfaate. Bakka baqqaa tana ni hedduu nama biitti teessisu waan gabrummaan nu gooti. Bakka baqqaa tana dhoolee lafattee. Ayyee. Ahumatti bindirbisii jala beekta miilli lama ta'e. Aye. Miila afur godhuun barbaadee ashee. Yaadan fagoo jirtu jaalatoo ijoollummaa hoggayyuu si yaada galgalaa ganama fedhiin kee adda fakkaata hin qabu dafiina dirmadhu jirutu yaalu. Hanga yoom dhiiroo kana jiraanna wanta mootummaa tana? Hanga yoom jiraanna? Lubbuun tun urmi jireenya kiyya amata tokkorraa hanga 15 daa'imaan jaama. Amata 15 fi 45 jidduudha kan hin qabu. Boodurraas dulloomuun kiyyeen oolu. Kanaaf hanga yoomii kophaa jireenya kophaa kana jiraadha. Jiruun tun isiin waa xiqqishu. Kanaaf dhiiroo miciyyoon mana dallaala sanitti arge silaa uummanni biyya tanaatu beekaa. Dhala haaree dhufteerra wal saamani. Kanumaafuu dhiiroo mee bilbileetiin ilaala. Dabaafadha yaabam. Hello? Hello? Assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Na beeytee? Hin beekne. Guyyaa isin biyyarraa dhuftanii taariba dhuftanii mana dallaala sanitti kanam sadii hojii ol seene mucaa tokko agartee ni beektaa? Ammaan beekee. Akkam nagee qabda? Fayyaa keetii? Dalagaa seentee bochama jirta? Dalagaa seene bara mana dalagaatiin jira. Dalagaan akkamii? Torbaanii galtamoo rawwaatiidha? Torbaanitti hin gala. Achuma rawwaa jirta moo bakka biraati? Laa achitti hin rawwa'u. Duuba eessatti ijaazaa bu'u jirta? Ay maaliin rawwaa? Rawwaa'utu hin jiru bakka dallaaltichi gurbaa tokko kan hin beekne na kannati. Tanaan beekaa gurri na iyya jedhe. Maallaqa dalageetiin si kaffala osoo hin je'uuni. Maallaqa irraa nyaatee na kannee duraan torbaanitti rawwaa eegas booda bakka dhiisee rawwaa sanuun hin dhiisee eega wallollee deemee gurbaa san biraa inni hin deemu. Dheengadduma dhuftee duruu si kannanii isaan? Silaa'uu nama biyya hin beekne nama yumaatitti taphatame. Namuma akka marka si buuse yaaboo rabbiin. Way carraa dubartoota keenyaa. Akkas hin jenne duuba mee yoom wal garra yaaboo? Hayyee bakka kamisaan ba'a. Waa hedduudha silaa wajjin haasoo. Rakkoon qabu. Manni keessan eessa garuu? Manni keenya manuma taasani manuma dallaala gartee dhuftan san manarraa olii. Hayyee bikkuma mana dallaalaa san bira. Ee kan mukni dura jiru. Hayyee bakka akkas taanaan wal garraa hin dhufa. Hayyee hayyee. Eenyu? Oo! Akkam jirti? Itti salaati. Akkam dalagaan manaarraa baa'u? Bareeduudhaanis. Wal barattanii? Amma wal barannee lakkee. Namu akkamitti kana nammoo kanatti? Isa waa namni nama biyya hin beekne beekaa nama hundaatti taphata. Dhugaa keetti. Ji kanuma hin feene naannee bakka eegas booda eega mana na galchi booda kaa gurbaan. Maallaqaan si baasee booda maal naa jee beekaa maallaqa hunda baaftee eeguun na jiru maallaqa namticha dallaalticha anaa kaffale maallaqa guddaa si baasee booda naan jee na dubbii godhe qaqqeessee eegas booda dalagaa sana eega wallolle bakka raawwoo dhiise. Ammaan tana egaa mana dalagaa isaa si nagamoo ka dallaala si nagamoo kanuma si fuudha kanaa si naga duraan. Ama dallaalaa na nagee. Inni ka si fuudhe yoo isa boodaan iddoo. Wallolaan gaadhiisee tumaan deemee bakkaan dalagumaa wayyuutti na. Bakka baqqaa tana ni hedduu nama biitti teessisu waan gabrummaan nu gooti. Bakka baqqaa tana dhoolee lafattee too fidde silaa hayyamee haa ta'u qaayi. Haa ta'uti amma akkamiin waraqaa si kannee moo waan qaadiirra dhayneeti amma maaliin jechuu barbaade seete. Dhageessaa. Laala haalli biyya tanaa kun tokko tokko. Sii galee darbamaadha. Yeroo guddaan biyya tanaa dhiirti nama kijibdi nama sobdi. Nama gaarii fakkeessitee keessaa namoota haree dhufan kana daleessiifachuu barbaaddi. Sii galee amma immoo innummaan sunu lamatti si deebi'u yeroo itti daleette tarii yaa'ii si godhuu ni mala. Sii galee. Maaliif an ammaa maaliin siin jechuu barbaade seete wayin si gaafachuu fedhe. Wii aarta. Ana lakkee. Waan si aarsa silaanuu siin hin jiru. Jechuun magaalaa qabdi yaadda. Kanaafuu kophaa jiraachuurra si galee onata warra ontoo jiraachuu homaarra konfoleessitaa warra hundaafuu si galee konfoleessitaa warra tokkorra lama wajja jaan si galee yoo walitti naafet yoo walitti dabalan si galee ansilaa na beekta asitti nallee beekuu baattu faati naannoo takka dhaloota naannoo takka akka taane siif himeetiin jira. Kanaaf mee ati kam jirta bakka kanarratti ammaas gaa namni beektaa. Ji'a bofaar halkan ta'e badheesse jaan beeyte wanti sanuma sitti hin fakkaatiin sila ammaas namni haaraa sila walii sin beeknu biyyatti naannoo qubannaa takka ta'uu walumaa buubanne akkasii rabbiin aanaa sin godhu siis inshaallah akkam jettanii ati akkasitti. Ani amma Salmaan fakkaataa namni hundinuu. Tani hin jiru taraafi sitti hin fakkaatiin anis anuma inni sunus isuma. Kanaaf nikaasaa silaa biyya tana beektaa nikaan akka biyya teenyaatii miti qaadii biroo waliin dhiyeenye nikaasi godhadhee achi booda tokko innillee ijaan si ilaaluu hin danda'u waraqaan si baafadha si galee ijaan si ilaaluu hin danda'u waa hundaaf jechuudha bakka inni sitti wanta jee waraqaa qabna waa hundaaf waan hin jira akkam jettamee akkasitti. Ayyee an waan akkanaa kana beektaa Obboleen isaa san jala ta'u waan itti deemu natti fakkaatu. Garuu itti ilaalaa. Waan itti ilaalanii jirtu. Itti ilaala itti ilaalaa amma ta'amataatii miti sii galee yeroo dhaabbattee nama eeytu taaksii hin taane. Taaksii hin taane dhaabbattee nu eeytu. Kanumaafuu amma nu kaasete qaadii bira dhaynee waan ta'a biran ta'a waan nama bira ta'a biran ta'an jaan sii galee booda silaa wal dhufuun keenya waan hin oolle qaadii bira wal hin dhayna kennuun. Akkam jettamee akkasitti. Haa silaa yoo akka isa sanii na barbaadde immoo rakkoon qabu. Abshir akka sanis isin akkuma kiyyaatiin si godha. Akka isaa akkuma isaa ta'een sirra eegeetuma sirra darbaaniisi. Ni haasaa barbaachisaa tanaan akkuma sanii namaan ergaa. Eenyu? Akkam ishee jirta? Akkam nagaame? Mirqaana? Haayee gama nagalaame? Nagaa galame gama nagalaame. Hottu yaa. Har'a akkasitti haajumaafis dhufe. Gosa haalli jiru. Beekama haayitii barra wanni jiru akkam silaa magaalaa maal fakkaatti? Magaalaa wallaa haaluma jirra. Qabbana raayis. Qabbantii zamana hafaa hedduu jabeessite karaa keenya gadii ta'e fa'aa. Haayee. Hedduu jabeessite irraa qabbanuu san baalaami. Qabbanaa bu'aa qabbanaa ta'aa jira. Qabbanaa ta'aa jira. Haayee. Ahumatti gindilbisii jala beekta miilli lama ta'e. Miila afur godhuun barbaadee kashee. Kuni wooma keenya ture haaduma qabnaa miti. Akkasii akkasitti dhufe. Kaayisaa hoo zaman ammaan tanaaf haa beektaa namni keenya kun biyya biyyarraa dhumaa jira Dhuga. Karaa adda addaatiin dhumaatiin nama keenya kan argattees. Dhuga. Bahar kun nama keenya. Dhuga. Biyyattis obbo Diyoo wayyaaniin baatanis Dhuga. keenyuma kana nyaata. Sabni nyaattu kun oolli akkasumatti tarii haa. Hooruu qabnaa fi baata. Hooruu qabna jee. Si dhufe qabna ijoolleen beektaa kun Irra jira. Haayame. Akkasii. Amma akka nu goota nu godhaachuu keessanii. Akkasii. Akkasii kun Akkam islaamatti joon silaa heerumtee jirti moo? Hin taaneefin si habeete. Haayee. Gurbaan akkasii ka ijoollee biyya tanaa ni beektaa mire irra guddaan dhalaan bulfatan baalageedha. Haayee. Akkasitti waraabessa rabbii afaan buusee waraabessa irraa hin buufadhee dhufe beekteeti. Waraabessa deemu irraa buufadhee hojii. Buufadhee dhufe. Haayee. Akkasii ka inshaallah ta khayriitti haa taatu ati du'aayin teesse yoo bira dhaabbatte du'aayin bira dhaabbattanii akkasitti heerumtee jirti. Amma dura haala. Akkam islaa isin namani qabdi as keessa akkam islaa? Namni si haa tokko suma yaa sheekha. Namni hundinuu warra gandi isaanii biyya jira. Garuu ganda naafisii walitti. Akkasii. Hin ta'ee. Amma eega heerumtee hoo hangam takka ree? Eega heerumtee hangam takka geesse amma? Amma baatuma takka moo baatuma takka eega heerumte. Eega heerumtee baatee. Eega heerumte baatuma takka. Baatuma takka akkasi. Duuba ani kaan duraalee sana irra jira moo akkam silaa? Irra jira ammumaan tana asumaa faskii nurraa godha yaa sheekh. Ka duraa san nurraa irraa hiitaniiti. Ayyee. Faskiidhaas kaasuma waraqaa lachuu nu kadhatattani kaasa ammumaan tana. Akkasii. Amma gaa akkin jee ta faskiidhaas beetii maaleenii kophaadha kaa. Ta faskiidhaatis maallaqa lafa keessaniituma akkasitti gaa wanni faskiitis kophaadha. Tani kaas kophaa. Akkasitti ni beektanii mire silaa. Ni beekna sheekh waa takka yaadni qaama duraa si bira dhufeetiin ture himi. Ayyee. Waa takka karaa maallaqaatti waa takka wanta hin jiini. Akkas taanaan Waraquma faskiidhaatii fi. rakkoon qabu. Kaan lachuu walumaan naa kan jechuuf. Ayyee. Maqaan kee? Maqaan kiyya Abdataadha. Abdataa eenyuti? Abdata Ali. Abdataa Aliiti. Hayyee. Maqaan isii hoo? Abdattuudha. Abdattuudha? Abdattuu. Okay. Mee bitaaqaa ni qabdanii? Yaa sheekh bitaaqaa tana waan qabnu. Okay. Hayyee kaa bitaaqaa fiddaniiti. Hayyee. Dhuftanii. Yaa sheekh akkas nu godhini. Hayyee. Yaa goota bitaaqaa tana kaatummaa wal bira nu gochiisa. Raqama bitaaqa jechuun Teetumarra nu katabe maanu. Mastaawoqaa qabdanii jechuun yaa bara. Mastaawoqaa isa kun yaa sheekh nuti mucaan isa maantana baarraa buute. Ah. Kiyyanni badina jala. Akkasii. Annumaan qaba. Hayyee. Isiin qaamfiifuu maantana baarraa buute waa takka waraqaa fi kan namni itti kan waan jiru yaa sheekh. Okay. Hayyee amma tuni ta fasqiidhaati. Faskiiti. Maqaan kiyya Abdataa jetteemi? Abdataa. Abdataa Abdattuu. Okay. Hayyee. Akkasii. Amma kaa laal waraqaa boru. Akkasitti. Hayyee. Amma laal. Akkasii. Amma waan kiyyaas. Yaa'isa gootanii ka. Takka rakkoon jirtu. Fida harka keessa. Ayyo. Akkana jiru. Na jalaa jii. زوجتك زوجتك على كتاب الله على كتاب الله وسنة رسول الله وسنة رسول الله. زوجتك زوجتك على كتاب الله على كتاب الله وسنة رسول الله وسنة رسول الله المتراضى المتراضى بينكم بينكم مهر على مهر $200 $200. بسم الله بسم الله الحمد لله والحمد لله. الفاتحة الفاتحة. هيا أسرد بس أصبر. هيا أتيس أسرد تقول أيوه أتيس زوداجن ودي سنابولشو ورقا قابورو deebiteetti suuraa teessanis abbaa takka takka fiddanii abbaa lama fiddanii haa akkasitti fudhattanii hayyee nageetti gaa. Sheekh Ormi Rabbi si adeera. Horaa bulaa. Hayyee nageetti. Nageetti yaa Wajji horaa bulaati. Jiraadha.